Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtoota daawwattoota keenya ilmaan Oromoo guutuu addunyaa jirtan, guyyaan irraa Diisembar 18 bara 2023 magaalaa Hargeysaa Somaalilaanditti argamna. Egaa akkuma kanan dura hundi keessan beektan, manguddoonni keenya abbootii gadaa Oromiyaa baha Oromiyaa irraa dhufanii fi akkasumatti manguddoonni keenya kagartee Hargeysaa Somaalilaand jiran gumaa mucaan keenya, mucaan Oromoo akkasitti mucaa gartee Somaalee ajjeesan baasuudhaaf dhufanii gaafa Diisembar 1 110,000,000 maallaqa shilingii Somaalilaandii baafnee turre. Har'a 205,000,000 kafaluudhaaf gaa kunoo bakka kana jirra. Kanaaf abbootii gadaa keenyarraa yaada fuunee waan har'a baasuu deemnu asumaan isin beeksifna. Haga dhuma sagantaa kanaatti akka obsan nu faana turtan kabajaan isin gaafanna. Amma gara abbaa gadaatti isin dhiyeessina. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ilmaan Oromoodha kan biyya hambaa, biyya keessa jirtan, ka biyya alaa jirtan hundinuu, tattaaffiin isin gootanii fi laffaatiin isin gootan, hirmaannaan kaffaltii dhiigaa ilmi keenya Ibsaa amma Ibsaa Ahmed Sharif, Ibsaa Ahmed Sharif dhiblee ta'ee ilma Isaaq tokko ajjeeseef, isa saniif gumaa kafaluudhaaf gara ji'a imaltoonni as jirra. Guyyaa Diseembar 1 qarshii 110,000,000 akkana kafallee turre. Gaafa san qarshiin taa kuma dhibbaati taa keessa jirti. Har'a baalli agartan kun tokko tokko mataa isaatti xalayaan takkittiin 5,000. Tana maallaqni har'aan tana fuula keenya duratti agartan kun maallaqa biyya tanaarraa karra qaaliiti. Bahaa fi buusiin isin gootan, laffaatii fi wareegamni isin kafaltan, dadhabbiin isin dadhabdan, dadhabbiin nuti dadhabne har'aan tana gara hambaatti dabarsuudhaa deemna. Interviewuun yookaan sagaleen amma isinii dabarsinu kun ummata warra maallaqa fudhatu har'a irratti nu dhufaadhaa eegaa jirra. Nuti ammoo maallaqa qopheessinee duratti taa'u jirra. Guyyaa 18 har'aan tana qarshiin kafalluuf 205,000,000, waliigala 315,000,000 maallaqa biyya kanaati jechuu kan raawwannee fi wal mallatteessuu deemnu. Kanaafuu ka duraa wal mallatteessinee, kaarraan tanaatis bakka takka deebinee mallattoo teenya haaromfannee kafaltii dhiiga lammii teenyaatii fi dhiiga lammii hambaa ta walii kafallu tanaas seera qabeessummaa goonee asumaan kooppii isaa communityfis kenninee, imbaasiifis kenninee, nutis akka biyyaa fudhannee deemna. Waan kana seera qabeessa goonee lammiin teenyaas akka kabajamtu, ta hambaa ta nu bira jirtus akka kabajamtu, nuus akka ta namaa kabajnu, heerri kafaltiitis akka kanarratti ta'u ol deemnee akka caffee teenyaatii fi akka Oromoottis kan itti mari'annu ta'uu keenyaatii fi haasumarra dhaabbannee waggaa 2000 al lama gan isiniin ja'a. Abbaan Bakkoo Afran Qalloo tuuta gumii abbaa gadaa caffee Afran Qallootii fi tiin gartee kan hoogganee deemuu fi akkasuma manguddoota keenya, waataroota keenya, amiirota keenya, warreewwan har'aan tana magaalaa Hargeysaa tana keessa lammii teenya tajaajilaa jiran, ijoollota sabboonota, manguddoota, gootota akkasitti waan baay'ee nu wajji laffa'aa turanii bu'aa buusii guddoo jira, hojii dippiloomaasii guddaa jira. Akka imbaasii fi warra communitytii wajjinis hojii Waad check garayn kartaan idin. Milkiiba waa 500 ku tiri. Ku tursada. Hel helka. Maqaa kiisu maqaa diyo. Ya. Dubbaddaa qaba. Ma callisatu. Sida fakkaatee hojii adeer. Ibsa Ali Shollee Rabbi bu'uura itti haa godhu. Ibsa Ali Shollee Rabbi bu'uura itti haa godhu. Ayi dullummaa Rabbi haa godhu. Ammallee nama hoogganaa nama hoogganaa haa godhu. Rabbiin agartee amaanaa Rabbiin samii dachii dadhabe sana kan Rabbi nama amaanaa barbaadu. Angoo jechaan amaana. Diin amaana. Amaanaan amaana. Waa hunda biratti Rabbi amantaa sitti haa godhu. Samiif dachillee si haa amantu. Samiif dachillee si haa amantu. Itti aansee mubaarak keessattuu jedhan halkanii guyyaa saa osoo teenyu nuti biraa rafna halkan guutuu. Jaran osoo laallu osoo isa dhaggeeffannu nuti biraa rafna kaaniti. Mucaa kana Rabbi haa milkeessu. Mucaa kana Rabbi haa milkeessu. Dhiimi isallee Rabbi haa milkeessu. Hamsallee itti dabalee. Aliyyii saabi. Qeerroo. Ijoolleen tun arfan nama shoora guddaa gochuu nama shoora guddaa taphate waan kana irratti. Ijoollee kana Rabbi haa milkeessu. Ijoollee kana Rabbi haa milkeessu. Itti aansee hawaasa keenya kakaabaa kibbaa. Yaadni addunyaarra jiran hundi Rabbi haa milkeessu. Rabbi haa milkeessu. Kennaa isaan kennan caalaa Rabbi haa kennu. Isaan kennan tana dachaa dachaa godhee Rabbiin haa kennu. Akhiraaf addunyaatti illee rakkoo isaanii Rabbi irraa haa fuudhu. Akhiraaf addunyaatti illee Rabbi rakkoo isaanii haa fuudhu. Uummata keenya kaas jiruu fi ka biyya jiruu fi ka biyya alaa jirullee ka dhimma kana keessatti hirmaates ka yaadan nu bira dhaabbates ka qalbiidhaan nu bira dhaabbates ka du'aa'iin nu bira dhaabbates ka agartee niyyatee waan kennatu dhaballee Rabbiin itti haa kennu. Ajaa muraada isaanii Rabbi haa guutu. Ajaa muraada isaanii Rabbi haa guutu. Bismillaahi manguddoo ta'e irraa Rabbi haa milkeessu. Rabbiin nurraa xumaree xumura kana Rabbiin bakka itti haa godhu. Rabbi akka itti haa godhu. Rabbi bakka itti haa godhu. Rabbi nu haa milkeessu. Rabbi nu haa milkeessu. Addunyaa fi akhiratti illee Rabbi nu haa milkeessu. Rabbi nu haa milkeessu. Ajaa muraada keessa Rabbi isin haa godhu. Ajaa muraada keessan isaanii eegalee Rabbi haa guutu. Rabbi isin haa guutu. يا ربي يا ربي نراقبك يا ربي سكرن يا الله يا رحمن يا توكيت يا كمال أنت كمال أنت أيون أرجو ستو أرجع يا ربي أرجع سيارة كمان نورا دي مغحرك وتنورا يا ربي ركورا يا ربي نما دينا كيد في أجرته qabeenyallee qalbillee qaamallee yaadallee rakkoo tan irraa fuudha yaa Rabbi rakkoo irraa fuudha yaa Rabbi rakkoo irraa fuudha yaa Rabbi rakkoo irraa fuudha aboo mucaa kanallee jaartii sanallee Rabbi nagaa keessa deessa Rabbi haa qabeessu Rabbi nagaa kana haa hiiku akaa gaaraa ka'e Rabbi haa godhu akaa gaaraa ka'e Rabbi haa godhu mucaa kanallee mucaa agartee malkata Rabbi haa godhu mucaa agartee du'aayiidha mucaa agartee abbaa caale Rabbi haa godhu Rabbi haa godhu haadha abbaa caale Rabbi ofii beeku haadha abbaa isaa beeku haadha agartee uummataa beeku uummata isaatiif yaadamu abbaa caalu Rabbi haa godhu Rabbi haa godhu. يا عزيز يا كريم يا الله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. زيارة زيارة زيارة. Marka waa 110 milyan wix. 110 milyan. Plan. Somaliland shilin, 110 milyan, 110 milyan oo Somaliland shilin ah ayaad bixiseen. Inta kale waxaa laydiin qabtay muddo 14 cisha ah oo magta horraanteedii. 111 milyan waa magta horraanteedii, 110. 110 milyan. Waxay noqonaysaa sida guud, waxay noqonaysaa magtu 315 milyan. Waxaa laga jarayaa 111 milyan, waxaa haraya 204,000, 204 milyan. 204 milyan, saa ma fahamta? 204 milyan. 200.